barano nage kura nage anu ora hula dewana padada wakana gadan Roma magapit Iwada bawana iwan kumar mukuraja Paragadi gadi ol oli ol adala tul Nagis Adanagis Kanagis Udanagis Managis Adinagis Hormanagis Bianagis Tokanagis Bia nagawa gunugut Arda nagawa gunugut Kora nagawa gunugut Oli nugul Nagis Gadar Roma kapi Iya, ta olin nu hangkatu, gadin nu hangkatu, ta dallalamani achuman nu hangkatu. Jadi gadan ebbise kaya faro hankise waka nama giddu nagesa. Bike akasise hagana sajin gesise hayu sagalan hatu yonse. Galgala nagaan na bulchi kadhate ganamasi galate fate waaqaan jalatti kolbaa tattoobe adhageessifate. Gadaa guddaa waaqaa gadii abbaa waan gumaa namaa olii lafateeti wayyuu adoola dhunne gadaan utolii ilarra noondu. Maanguddoon mucucii gaafannaa qarri wayaa jette tadaafanaan bulte nagee wal gaafannaa. Teennabaati waagaa karaadhi aduuti yooyyaa maanguddoon hogguuf maattiiti. Maanguddoota boqoo jala qabanne hariyoota gudurmuun itti jenne alaamanaan sa'aanamaan xiqqaa guddaan maayamaatiin nagee har'aan baatane nagee asii fuune. Eessaan isinii jalqabaa dubbiin na dhitte tulle na fuudhi jechi tulle asii achiin na tilte. Sobuu qalbiin na dhitte dhugaa callaa akka dubbadhu hayyoota natti himte haadhee si dhaabe akka intala qabaataa heerumte tokkocha si dhufe badaddee ka'addee malee yookaan watti waakkata. Namati eebbicha filiine quba taree namati midhatte soxooxame biyyee jala taree beekaan si gabbaree sirraa beesee fuutee yabaabulaa dalla deemu atuu baattee tutte alleensi kadhadhaa guyyaa namaaf as oola wayyooma keetiin nafadhu biyya adoola wayyooma keetiin nafadhu biyya adoola. Tarkaanfatanii nurraa qoodanii wamaan dubbanne atu gadhaan nu beekuu afaanii jedhinne. Gadaani haffisu sarbaa harkisa. Isaan gujii sobaniiran seenii gujiin waan mara beekaa jal'isa. Gaafanne afaan namootaa galuun bulaa bariisisaa gaaffii keessan qabanne nuun jedhan akka waan taphatiisaa. Ossine abbaan daabeyaa'u ilmatti guddisaa adhageenne bara lakkoofsiisaa. Adaa warri dhiiraa cinaachaan dhalchiisaa. Yuunivarsiitii Gujii Girjaa jennee bananne adoolan kampaasii. Adda kampaasii boru yuunivarsiitii dubbiin tun akka duubatti hin deebine yuunivarsiitiin bulee horaa as jirti. Ani asiin gee ta'asiin duubaa uummata keenya waliin jabaanna jettii maa jetta. Kanattaan Suudaan baandii gadaa sirba tokko yooyyaa eegasanii jedhee duubaa sagantaa qaamutti ceeraa isaa waliin turtii gaara. የገዳ ባንድ እኛን ያዝናኑናል። እንግዲህ የቡሌ ሆራ ዩኒቨርሲቲ ከመማር ማስተማር ጎን ለጎን የማህበረሰብ አገልግሎትን እየሰጠ ይገኛል። እንዲሁም የትምህርት ማስፋፋትን እና የተለያዩ ስራዎችን ምርምሮችን እያደረገ የሚገኝ ዩኒቨርሲቲ ነው። ከነዚህ ካስፋፋቸው ካምፓሶች አንዱ የጉጂ ግርጃ ካምፓስ አንዱ በመሆኑ የቡሌ ሆራ ዩኒቨርሲቲ ለዚህ አካባቢ ማህበረሰብ እንኳን ደስ አላችሁ እንላለን። በድጋሚ መልካም ጊዜ።
मोबाइल और साथ साथ लाइव वीडियो शेयर करो फेसबुक पर शेयर करो लाइव नो nhau rồi
ይገባል ሲሉ ወራስታቸው ሲገቡ ባንጂ ገዳ ዱፈኒ አህያማ አቸደኒ ወልተጂ ከኔሮ ጀልቀባቲ ዩኒቨርሲቲ ቡሌራ ካምፓሲ አዶላ ዮካን ጉጂ ጊርጃ የሮ ጀልቀባቲ ገገፈሙ ከነራ ዱፈኒ ወልተጂ ኑሳቀኒ ሜኑ ገለቴ ፈዳራ warri dhiiraa dhiiroo elmatuun dhabu gadhaan dhalee ilmee ergatuun dhabu nutti kollan nuti kollinaa nu sobaan se'an malee fiifuu sobnaa sobanii nu sossobanii waltajjii jalaa galiisaaf latti teessan gaarii jedhanii madirakii irraa bu'iisaaf lafa tana hin fudhattanii jedhee mi'aa nama nu gaafate lafa kiyya tana fudhadhaa jedhee waaqa bobaa isaa Isaatoltu takaayan midhaas lafa gubbaa warqichaa jalli warqii kana kan badhaas lafa wayyuu mirgisiise ruufa uumamaa itti uffise qooda ifi hamburate nuuf lakkise. Jedhee biifee bookan buuqee waaqa sooradhu lafa sooradhu aannoo sooradhu aannoo gaddabii sooradhu banqoo sooradhu dharroo sooradhu gaddabi sooradhu gadaa kana sooradhu oddoo doolaa sooradhu goodoo yaa sooradhu gijja sooradhu. Dibbegamiyyuu sooran, dhugootoolaa sooran, odaadoolaa sooran, dircha sooran, gamadoolaa sooran jedhee si eebbisee badoo galata keetii gadaan karaa kanaan deebise. Dhibaayyuu si dhibaasee gannaalee gama tarkaanfatee moora loonii dubbisee hariirticha hariirratee ol keessii qeeqalee booka biifee malxatee waaqa boruu aagaa ta'aagaan nu bareede kolbaa tana ijitti aansitee bagattuu yoositee. Gurraacha wayyoomticha tamaddii baha biiftuu ta guyyaa gaafa dhiiraa dhufte ijoolleen daawwaa jedhu. Dabaree nurraa fuutee ta lubbuu dhiira fuutu. Jeebanticha annaa surraa ta adoola gadhaa jiru. Dhiirti si malee jirtu sin hin jenne maa jenne. በዚህ በመቀጠል የቡሌሆራ ዩኒቨርሲቲ ጉጂ ግርጃ ካምፓስ ኮሌጅ ኦፍ ኤዱኬሽን ቢሄቪራል ሳይንስ ዲን መምህር አስፋው ገላውን ወደ መድረክ ጋብዙልን። እሱ በመቀጠል የዩኒቨርሲቲያችንን ምክትል ፕሬዚዳንት ዶክተር ሮባ ወደ መድረክ ይጋብዝልን። Yoya baga nagaan dhuftan. Welcome to Buleura University Guji Girja Campus College of Education and Behavioral Science. Your Excellency Dr. Gumi Boru, Research and Community Service Vice President. Your Excellency Dr. Roba Dambi, Administration and Student Service Vice President. Your Excellency, Abba Gadas and the elders, our university middle level leaders, our symposium presenters, Excellency Teachers Education College Deans, Excellency Zonal and the Warada Education Experts, Your Excellency Secondary School Principals, and all our staffs, both expatriate and the local staff, Your Excellency Media Personnel, OBN, FM Adola, Gada Band members, and our students, and all invited guests on the behalf of Buleura University College of Education and Behavioral Science. I would like to say welcome to our symposium. I'm so happy to see so many of our participants, colleagues, professors, academicians, all in one here on our symposium. Buleura University College of Education and Behavioral Science has organized the symposium on the main theme of quality education on holistic community transformation in Ethiopia. The symposium provides a unique opportunity for all of us to share ideas, experience, and concerning the issue of quality education. Quality education is the concern of all of us,
and improving all aspects of quality education means ensuring excellence for all, so that recognized and measurable learning outcomes are achieved by all community, especially in literacy, numeracy, and essential life skills, which can basically transform the community. So Bulawayo University is expected to be at the forefront of a nation's development and transformation efforts. We have the responsibility to make multidimensional contribution to community service and research. Therefore, Bulawayo University was established to play its part in the national efforts of bringing quality and excellence in teaching, learning, research, community service, and quality leadership in line with the technological and scientific development of the world. College of Education in Behavioral Science was established in 2018 or 2011 Ethiopian calendar and aimed to meet the country's demand for trained human power in the area of education. It started teaching and learning process with 4 departments, namely adult education and community development, early childhood care and education, educational planning and management, and psychology. Even if the college is young, it launched postgraduate programs up to PhD. Nowadays, the college has 5 undergraduates and 4 postgraduate programs, including PhD, and providing teaching and learning in both regular and weekend programs. The college is now running weekend programs at 4 centers, that is Bulawayo, Bori, Adola, and Negele, to satisfy the needs of the community and the country as a whole. In general, the College of Education and Behavioral Science works to provide quality education, conduct problem-based research, and gives demand-driving community service, and enhance leadership and good governance. Besides teaching and learning process, generally, our university, specifically our college, conducts problem-based research and disseminates its results. To achieve this goal, the College of Education and Behavioral Science is organized the first National Education Research Conference under the main theme, Quality Education for Holistic Community Transformation in Ethiopia. Thus, we kindly invited all researchers and interested staff to present their original research findings on this event. It is obvious that the issue of quality education and its impact on the community transformation is the issue that has been given attention to, by our new education policy and roadmap. Therefore, our research symposium focused on quality education for holistic community transformation by considering education management, education policy, leadership, curriculum and instruction, teacher education, and adult and non-formal education, early childhood care and education, inclusive education, psychosocial issues, and cross-cutting issues for the community transformation. Ladies and gentlemen, this symposium aims to bring together chief professionals, including education sector and other experts, to have an opportunity to share their experience, research findings, and methods in the development in education and quality management concepts and their contemporary application. Additionally, the symposium aims to provide a unique opportunity for researchers, policymakers, education experts, and practitioners to answer some of the country's challenges related to quality education. Our university, specifically our college, strives to bring a solution for our society in maintaining quality education. I would like to thank all
especially for the organizing committee of the symposium in making the program more good-looking and successful. Thank you to all distinguished guests, participants, presenters, and I wish all a fruitful and successful symposium with stimulating discussion over the next 2 days. Quality education for all, we strive to excellence. Enjoy your involvement in the program, keep your distance and combat COVID-19 or Corona. So finally, I would like to invite Administration and Student Service Vice President of Bulehora University, Dr. Robert Dambi, to make welcome speech to the program. Thank you very much. Yooyyaa hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii maanguddoon abbootiin gadaa ilaarra barraanu hamburaasiniin jenna. Haasaa amma taasisaa jiru haasaa keessummoota teennaa karaa adda addaarraa dhufanii baga nagaan dhuftanii adda addaa keessanii gammada ittiin jennu afaan Ingiliffaatiin haasofna. Kanaaf yoo afaan biraallee haasofne akka waan biraatti ilaalinaa haasawuma baga nagaan dhuftaniiti afaan barnootaatiif ittiin fayyaadanna. Waliigallee miti ulfaadha. Honorable Abba Gada, community elders, religious leaders, Your Excellency Dr. Gumi Boru, Bulehora University Research and Community Engagement Vice President, distinguished guests, observers, colleagues, and resource persons, ladies and gentlemen. It is an honor and a privilege for me to welcome you to Bujizol, Adola Town, the first national conference on quality education for holistic community transformation in Ethiopia, which is the 10th educational and research conference held in the Bulehora University. The conference has been organized by the College of Education and Behavioral Science. What makes this conference very special from all other 9 conferences is that it is held in the Gujigirja campus, the first campus expanded from the Bulehora University. Let me once again congratulate Guji Zone and Adola Wayu District community for having Gujigirja campus, which is the first campus of Bulehora University. Gujigirja campus is your campus, which serves to address your problems regarding access to education, problems of the research, community services. As you all may know, many of our educated community have been limited to very low education level, not more than diploma, because of lack of higher education institution in the vicinity. This has limited the potential and interest of educated people to join different decision-making stages. However, today, this problem has come to an end because of Bulehora University visionary leadership. Thanks to Bulehora University President Dr. Chalawata and his team for their strong commitment and belief to establish this campus here. I strongly believe this campus will grow to all dimensions and become one of independent public university in Ethiopia very soon. In the campus, we have been we have one college of education and behavioral science with 5 undergraduate programs, including adult education and community development, educational planning and management, special needs and inclusive education, early childhood care and education, and psychology. The college has more than 200 undergraduate regular students, from which 116 will be graduated in this year. I hope the graduation ceremony will be held here. Regarding postgraduate program, the college has 3 MA program and 1 PhD program. Invited guests, ladies and gentlemen, we decided to organize this conference based on the conviction that education is a right and a foundation for holistic community transformation
and that learning takes place throughout life. Therefore, the conference aims to encourage a shift towards more flexible, innovative education systems grounded in a concern for equity, inclusion, and quality, which paves the way to better shared future. I hope the outcomes of this conference will be translated into policies and practices aimed at attaining high quality education for all learners. It will also create learning opportunity reach to everyone. I also believe this conference can be a platform in which all participants refresh their knowledge and gain practical and theoretical insights from knowledgeable and experienced scholars here today. As academia, we will share this knowledge and experiences to solve problems related with education quality and active learning. The issue of quality education and active learning need dialogue among scholars like you who can share knowledge, skills, and competency in the field of education. So, your presence here today further reflects the fact that education is a societal project that cannot be achieved without broad partnership and dialogue among stakeholders. So, let me warmly welcome all keynote speakers, presenters, and participants to feel free while you are sharing your idea, beliefs, knowledge, and experience. Finally, I would like to express my gratitude to all those who collaborated in the organization of this conference. My special thanks may go to the campus manager, college deans, and all organizing committees for all efforts they have made in preparing this conference. Last but not the least, we come together at a particularly challenging time because of COVID-19 pandemic, which is the fear of all nations around the world. It affecting everybody, educated and uneducated, rich and the poor, strong and the weak, old and the young, developed and developing. So we all need to be careful and aware others to take care of themselves. Thank you very much, and allow me to invite Dr. Gumi Boru, Research and Community Engagement Vice President, to deliver his opening speech. Galatoma Ulfata. Mangudo yo ya. Itu mucho cha. Akan. Akan. Khwale na matal tani, khwale na sada chi tani le. Konferansi ko luma, konferansi adda thi. Konferansi guddaa, konferansi kabajamaa. Asirratti dubbatiisaaf carraa argachuu kennaaf illee nutilleen akka malee carraa qabeeyyii jennee fudhanna. Kanaafuu akkuma beekamu hayyooti teen maanguddoon teen yeroo hundumaa jila teenya irratti argamanii jira. Abbootiin gadaa as jiranii walumaan jirra. Walumaan turree akkam keessa turree akkam keessa dabarsinee as geennellee waan jennu waa hundumaa walumaan beennaa. Ani haasaa kiyya ka afaan farajii kanatti adoo seeniin dura xiqqoo waan tokko irra babba'uu barbaada. Uummata bal'aa konferaansii kanarratti hirmaatee as jiru kanaaf jecha. Akkuma beekamu yuunivarsiitiin keenya yuunivarsiitiin keessan yuunivarsiitiin Bulee Horaa yeroo jalqaba dhakaan bu'uuraa achi kaa'amee hojii jalqabee irra jalqabee karaalee adda addaatiin uummata keessatti dhaabate kana tajaajilaa barsiisaa deeggaraa jira. Kanuma wal qabatee karaalee isaan yuunivarsiitiin kun ittiin
deeggaru keessaa karaa baruuf barsiisuuti. Inni jalqaba. Baruuf barsiisuun yeroo jennu barataan yuunivarsiitiin tokko barataa simatee barsiisee waggaa 3 waggaa 4 waggaa 5 6 barsiisee misooma biyya kanaatiif kenna jechuudha. Biyyaaf dabarsee kenna. Akka yuunivarsiitii Itoophiyaa tokkootti biyya keessallee biyya alaallee barataan dhufee itti barata. Sanii ala garuu uummati keenya kan yeroo dheeraaf carraan barnootaa irraa fagaate inni digirii qabu maastersii baratuu adoo barbaadu inni dippiloomaa qabu adoo digirii baratuu barbaadu inni digirii baratee jiru maastersii qabu adoo fedhi isaa dandeettiillee PhD ittiin baratee doktora ta'ee uummata kanaaf tajaajiluu danda'u qabu carraan ittiin tolle ture irraa fagaatee fageenya irra ta'ee hojii hojjetaa maatii ulfataa barachuu hin danda'u carraa dhabee ture biyya keessaa godinaalee biraarraa duubatti hafee nama barate hin qaddan namni nama barate hin qadne biyya bulchuu hin danda'u maan jennaan nama barate biyya bulcha waan ta'eef kanaan beekannee ture. Kanaafuu yuunivarsiitiin Bulee Horaa guyyaa dhaabbatee irraa jalqabee keessumattuu waggaa 3-4 dabalatan xiiqiin seenaa nurra bubbule kana seenaa nama baratee hin qabdan nuun jedhu kana jijjiiruu qabnaa. Qabeenya qabnaa, dandeettii qabnaa, carraa dhabne malee carraa yoo nu milkaa'e haalli yoo nu mijate eenyuyyuu ol eenyu nu qixa barannee biyya tana bulchuu dandeenya. If jijjiiruu dandeenya. Kan jedhu uummata keenya akka keessa qabu hin beekna waan ta'eef nuti illee uummata kana keessa Itoophiyaa kana keessa biyya tana keessa uummata Oromoo kana keessa baay'ee waan ta'eef hin beekna quuqaa biyya teenya. Kana waan ta'eef carraaleen barnootaa bal'inaan akka banamu murtaa'ee hojii galan. Carraan barnootaa kun uummata yookiin godina san keessa jiru qofaaf otoo hin ta'in uummata godinaalee ollaa Konsoo dabalatee Burjii dabalatee Amaaroo dabalatee even haga Mooyyaleetti as gara godina kanaa yerootti Uraagaa, Adoola, Nageel eessa bakka hundumaa akka dhaqqabu godhame. Kana yennaa jennu yuunivarsiitiin Bulee Horaa yookiin qarshii irra dabaree waan godhu dhabee asii achitti banaa fi mooti. Hin geettee fi mooti. Hin qabnaa fi mooti. Dubbiin morkaaf uummati kun carraa dhabe kana argatee baratee akka waa ifii beeku akka ifi beekuuf. Hoo isa kana. Lammeessoon barsiisoti ogeeyyooti achi keessa jirtu. Baruuf barsiisuun kutaa seentee barattoota barsiichee misooma biyya kanaatiif oomishuun alatti rakkoolee uummati keenya qabu. Uummati kun rakkoo maan qaba? Namni kun ogeessa hayyuu waan ta'eef hayyuun kun uummati kun rakkoo maan qaba? Rakkoo uummati kun maan qaba waan jedhuuf qorannoon gadi ba'ee uummata gadi ba'ee qoratee rakkoo uummata saniitiif fala wanni ta'uu danda'u kana waan jedhee mootummaaf uummataaf qaama dhimmi ilaaluuf dhiyeessa. Kaan tajaajila hawaasaa adda addaa kenna. Rakkoo qorannoon adda baase kana karaa tajaajila hawaasaatiin tajaajila hawaasaa kennuun deebiitti kenna karaa ifi waan ifi danda'u yuunivarsiitiin gahee ifi qabuun jecha maandeetii ifi qabu keessatti. Kanaaf bal'inaan waan kanaaf waan hedduullee hojjetaa jira jechuudha. Isinuu akka beektan Adoolalleetti bakka biraalleetti hojii qabeenya uumamaa ispeeshaalii aadaa irratti Inistituutii Gadaaf Aadaa jedhamu yeroo jalqabaatiif akka seenaa Afrikaa keessatti sirna gadaa sirna guddaa sirna gurraachaa sirna Hagujii fi Booranaa ha Oromoo ha Itoophiyaa qofa otoo hin ta'in sirna gurraachaa sirna hundee dimokiraasii katee ha warra lixaa faranjoota nurraa fudhattee karaa biraatiin dimokiraasii ittiin nutti deebiichi kan nuti kenna ta'uuyyuu hin beekne kan nuti ittiin hin boon
kadhiibamee ture akkamiin baasuu dandeenya waan jedhu gadi qabamee sirriitti yaadamee irratti hojjetamee sadarkaa instituutiitti dhaabatee har'a digirii tokkoffaa, digirii lammeessoon, digirii sadeessoon kennamiisa jira jecha. Kun hojii qabatamaa hojjetamee lafa jiru. Kanarraa mootummaan naannoo Oromiyaa illee fudhatee yeroo har'aa manneen barnootaa gadaanaa keessatti sirni gadaa barsiifamaa jira. Kun seenaa guddaa kan nuti ittiin boonuu qabnu jechuudha. Kanaaf fi kan biraalleen hojjetiisa jira yuunivarsiitii keenya. Carraaleen barnoota hedduun babal'atanii jiranii asii achitti aanalee hunda irratti hamba danda'amee akka kilaasera irratti namooti carraa kana itti fayyadamiisa jiranii seenaa karaa kanaan akka jijjiiramu irratti hojjetamaa jira waan ta'eef. Kanaaf qorannoon har'a yookiin konfiraansii har'a dhiyaatu kun qorannoolee adda addaa hayyooti amma qorannoo isin dhiyeessuu deeman kun hojjetanii ifa nuu godhuuf deemanii rakkoo akkanaatti uummata kana keessa karaa barnootaatiin jira waan ta'eef rakkoolee jiru waan qoratanii isaa adda nuu baasan kana qaamota as keessa jiran kan bulchiinsaa especially warri barnootarraa dhuftan waan san fudhattanii irratti abbaan gaaffii qabu gaafatee abbaan wanni hin galiniif gaafatee irratti mari'annee walii gallee kallattii jijjiiramaatti kennee biraa baana waan ta'eef akkasitti akka hubattan jedhuu barbaada. Dhumarratti namoota afaan biraatiin illee dhageenyeef gara afaan Ingiliffaatiin waan jiran akkasii deemaa bulchuudha. Okay. Respected Apagadas and community elders, Your Excellency Dr. Robert Dambi, Vice President for Administration and Student Affairs, Zonal and Wareda leaders of Guji Zone, dear keynote speakers and paper presenters, distinguished guests and all protocols observed. I am so delighted to welcome you as a Vice President for Research and Community Service of Bulehora University. Through today's conference, we would like to engage with you all on an open and constructive dialogue about quality education for holistic community transformation in Ethiopia. Since its commencement, Bulehora University has been actively doing different research and community service activities. As the mandate bestowed upon it by the law, BHU has been conducting research, disseminating and publishing research outputs and innovation. Besides serving communities in different aspects, Bulehora University is providing national scholarship called Bariso Dukalle Young Leader Scholarship with the aim of solving the shortage of educated person in nearby zone and contributing to the regional and national development goals. The scholarship is named after the well-known and highly respected person called Bariso Dukalle, who has contributed a lot in the Guji zone during the past tough time. In addition to Bariso Dukalle National Scholarship, Bulehora University has planned and badly doing on expansion of programs both in graduate and postgraduate studies. With regard to this, Bulehora University has already opened a Komanoye International Research Scholarship under the Institute of Gada and Cultural Studies to provide postdoctoral research fellowship on Gada and indigenous knowledge. The pursuit and encouragement of excellent scholarship and research at Bulehora University is dependent principally upon the efforts of its academic and research staff members. The principal role of higher education institution revolves around three key functions, namely advancement of knowledge through problem-solving research, dissemination of knowledge through teaching-learning process, and providing demand-driven community services. As a result, since its commencement, Bulehora University has been doing actively in aforementioned basic activities. Thus,
Bulehora University has the mandate bestowed upon it by the law to conduct research and disseminate and publish research output and innovation. Therefore, through research staff, the university shall establish research centers for mutual benefit of all stakeholders. For the development of such research centers can serve to attain the strategic objectives of the university. For example, creating a critical mass of researchers and increasing their potential impact, enhancing research collaboration, facilitating interdisciplinary research, increasing the visibility of research at Bulehora University nationally and internationally, increasing Bulehora University's ability to secure funding for major research infrastructure, and facilitating the linkage between research and education. In addition, the university aimed to advance knowledge through creative research, innovation, and creativity across a wide range of academic disciplines, to extend knowledge through innovative education programs in which students and emerging scholars are mentored to realize their highest potential and assume roles of leadership, responsibility, and service to society, and to apply knowledge through local, national, and global engagement that will improve the quality of life and enhance the economy of the country. The research thematic area of Bulehora University are animal production and health, plant production and protection, natural resource development, environmental protection and conservation, engineering, energy, computing and technology, mining, health and medicine, business and development, economic development, human and social development, quality education for sustainable development, of which we are conducting conference today, and indigenous knowledge. Currently, the university is running with 8 colleges, 1 school, and 1 Institute of Ghana and Cultural Studies. As a university located in the heart of the communities cherished by indigenous knowledge system and rich natural resource, the university has identified the 3 working areas or 3 centers of excellences. These are indigenous knowledge, animal production, and mining. When I come to the College of Education, the College of Education and Behavioral Science is the only one out of the main campus running with both postgraduate and undergraduate program. The college is hosting its first National Research Symposium with the main theme of quality education for holistic community transformation in Ethiopia. The conference will hopefully address, but not limited to, educational management, leadership and policy, curriculum instruction, and teacher education, adult and non-formal education, early child care and education, inclusive education, psychosocial issues, and other cross-cutting issues. Through this conference, we are bringing together distinguished guests, scholars, to share their scholarly experience and discuss the future research direction for the college, academia, students, and researchers in the areas of education and other related disciplines. We believe that the discussion on the conference will be enriching and helpful for the local community and the country. We look forward to an interesting, successful, and enlightening conference. Lastly, I have to recognize and appreciate the college dean, the Dean of College of Education and Behavioral Science, the Vice Dean, and all college administrative staff and academic staff who have taken initiative and arranged this historical research symposium. Not only that, all management of the college and the committee who took part in this research conference and make this beautiful conference to happen today. And finally, I officially declare that this conference is open. Thank you very much. Thank you all.
የተከበሩ የቡሌ ሆራ ዩኒቨርሲቲ ቫይስ ፕሬዚዳንት፣ የማህበረሰብ አገልግሎትና የምርምር ቫይስ ፕሬዚዳንት ዶክተር ጉሚ እንዲሁም አስፋው ገላው የቡሌ ሆራ ዩኒቨርሲቲ የኮሌጅ ኦፍ ኤዱኬሽናል ቢሄቪራል ሳይንስ ዲን አመስግኑልን። እንዲሁም የዶክተር ሮባ ዳምቢ የመክፈቻ ንግግር ያደረጉልን የአስተዳደርና ተማሪዎች ምክትል ፕሬዚዳንት ናቸው። እባካችሁ እስቲ በድጋሚ አመስግኑልን። ዩኒቨርሲቲ ቡሌ ሆራ አኩመ ደጌተኒ ዋን ሰዲ አብሊ ኦሮታ ወራኦ ዋን ሰዲ ጅጅሪሳ ብያ ጋር ከሰስ ተርገም ዶሰር ተደረገታ ጅራ ሳኬሳ ዩኒቨርሲቲ ቡሌ ሆራ አሞ ዋን ሰዲ ኬሳ ዋን ሰዲ ባስ ስፔሻላይዝ ሆነ ወጀቹ ካሮፈቴ ጅራ ሳኬሳ ቶኮ ሰነገዳ አቦቲ ቴነከሌስ waan isaanii sammuu isaanii banii ittiin bulchaa ittiin nama bulchaa agar ajiran sirni kun addunyaa irratti akka inni beekamu qaroomina gurraachaa ta'e akka inni addunyaan yeroo ammaa kana xiyyeeffattee ilaaltuuf waan kana qofa dabarsuuf hojjechuu jira. Lammaffaa qonna naannoo keenyaa jijjiiruu yookaan immoo hojii qonnaa keenya naannoo akka inni jijjiiramu qonna irratti hojjechuu jira. Sadaffaa dhimma albuudaa waan ilafa kana gubbaaf jala si eebbisee kenne isa kana qoratee akka inni irratti hojjetamuuf uummata irraa fayyadamuuf isa kana qofa dabarsuuf hojjechuu jira. Kanaaf guyyaa Raammoo Yuunivarsiitii dhufee kaampaasii hojii girjaatti konfiraansii barnootaa kana irratti banee asitti abbootiin beekumsaa hayyoonni garaagaraa dhufanii akka irratti baratamuuf tolchee jira. Meeroo tokko Yuunivarsiitii Bulee Horaa nu galateeffadha. Kana taasisuudhaan nuti warra afaan Oromootiin afaan Amaaraatiin isteejii qajeelchuuf hagan eega jedhe nu gala. Kanatan say afaan Ingiliffaan itti fufa. Ingiliffaan because of bet no jettanii keessan seenii namuu jedhanii dhoogganii jiranii garuu akka ammaa wanna dubbanne sun sirrii na fakkaata. Amma dubbanne illee macaa dubbanne isinillee gara jedhee amma jaalleen keenya namni waltajjii qabatu vaayis diin kolleejjii asii barsiisaa Abrahaam Ayyelee gara waltajjiitti naafeera. Ayyoona Abrahaam naa jedha yoo yaada. Ciao. Yeah. Yeah. Yoya. So I would like to say welcome to all of you. I'm Abraham Ayyelee. I will be with you in leading the stage of main session. So I would like to thank those professionals who lead the preliminary sessions and those who address opening speech as well as welcoming speech. Thank you very much. So now I would like to inform you the procedure of the presentation first, and then I will invite those who address the keynote speech as well as who chair and report the keynote speech. So our presentation will start with keynote speech. We do have 2 keynote speech because we have stakeholders from local, which means from Warada and Zone Education Office. So our the presentation will be presented by English, and then the reporter will translate by summarizing the speech into Afan Oromo in order to make the communication two-way, in order to make the communication participatory. The reporter will summarize the paper presented by the presenters by Afan Oromo within 5 to 10 minutes, and then after the discussion will follow. So having said this, I will directly invite, because we don't have the time, I will directly invite Mr. Gamada Otto, the Director for Academic Affairs of Bulee University, to chair the keynote speech,
And also, I will invite Mr. Ayele Ugo to report the session. Please welcome them. My duty is just to introduce keynote speakers of this conference. First, I would like to take this opportunity to appreciate and inform you, just to introduce the profile. The first keynote speaker of this conference is Dr. Tashone. Dr. Tashone Budisa is lecturer and researcher at Ila University. He received his PhD in Geography and Environmental Studies from Addis Ababa University. He obtained his MA in Education Curriculum Studies from Addis Ababa University. He studied his PhD in the field of comparative education from the University of South Africa. He served as different positions in public and private higher institutions in this country. Some of the academic positions he served, Dr. Tashone served, are at Mandawala College, at Hamburg, Center Coordinator for Distance Education, Vice Director for Research and Community Service Outreach Program at Greenland University. In addition to academic positions he served, he engaged in different research activities. I cannot mention anything because of very remarkable, and I cannot enumerate all his remarkable achievements in research fields. In addition to teaching and learning, Dr. Tashone Budisa, who is going to conduct the keynote speech at this conference, is a member of Ethiopian Biological Society since 2011 and Ethiopian Teachers Association member since 2000. He is also co-founder of Global Youth Potential Organization, a local NGO working on development of youth, Hawassa, Ethiopia. Furthermore, he won the UNESCO Institute of Lifelong Learning Scholarship during 2019 by his project entitled Empowering Women Through Adult Literacy Lesson from Ethiopia. Having said this, in fact, the profile of His Excellency Dr. Tashone Budisa is not limited to this, but just to give you some highlight about his profile. So, having said, I kindly ask my all respected audience to just send him to the stage by one approach. Please, Dr. By this opportunity, it is better if I introduce the next keynote speaker of this conference and invite him to the stage. The next scholar who is going to speak, make keynote speech on this stage is Dr. Rata Malamu. He is instructor and researcher at RC University College of Education and Behavioral Science. He received his BA in Adult Education and Lifelong Learning from Adama University. He studied
He's engaged in lifelong learning and community development, and he engaged in different academic and research activities at public universities and private organizations. He published, just like Dr. Ashome Guptisa, he published a number of articles and book chapters and contributed a lot for academia. He also engaged in research and community service activities. In addition to teaching and learning activities, he engaged in various community services, as I've said, providing training on topics like gender equality, social and economic education aspects, strategies to approach adult andragogy, nurturing positive attitudes towards natural science and mathematics in different areas that I cannot mention all. These prominent scholars have contributed a lot by engaging in community services and teaching in universities. Please, I would like to call Dr. Rakta Malamu to the stage. Please, would you welcome me by one applause, please? It's okay. The minute allowed to 1 minute, keynote speaker is 20 minutes. Then later on, the rapporteur will summarize and tell us the summary of keynote speakers in a forum is 10 minutes. So, if your computer is open, the floor is open, you can start. Oh,